Narraa kaasaa otoo hin jedhiin awwaala dhiibbatee, ol na baasaa otoo hin jedhiin boollicha diiggatee, huccuu naaf laadhaa otoo hin jedhiin ifa adii uffatee, kottaa na baadhaa otoo hin jedhiin misiraachoo dubbatee, boolla keessaa ba'eera waaqni hunda doo'atee, diigee keessaa ka'eera humna du'aa mo'atee, bilisummaa labseera humna seexanaa diigee, gabrummaa caccabseera fannoo gubbaarratti dhiigee. Bara gaddaa mo'ateera humna isaatiin barbadeessee, kan addaan godhateera diina keenya qaanessee, kiyyoo diinaa diigeera si'oolii duwwaa dhiisee, hidhaarra nu hiikeera laphee goge nu urjiisee. Du'a moo'ee ka'eera waaqni mootiin moototaa, boolla keessaa ba'eera aangoon gooftaan gooftotaa, addunyaa hundaaf du'e bara gammachuu fidee, kabaja isaan gabbu'e gabroomuu keenya didee. Seexana fannootti hidhee si'oolidhaa nama yaase, humna isaa jalaa miidhee kan du'es du'aa kaase, waada nuuf gale eegee dhiiga isaan nu eebbise, isa nuuf ta'u beekee galataaf nu deebise. Hordoftoonni amantaa kiristaanaa marti keessanuu baga jala bultii ayyaana du'aa ka'uu gooftaa keenya Yesuus Kiristoos isin gahee baga walumaanuu nuun gahee ayyaana gaarii.